Assalaamu Aleeykum Warahmatullaahi Wabarakaatuhu Amantiin Islaamaa ifa qalbiiti. Namni ifa kana argate dukkana keessaa baha. Kuni sagantaa xiinxala Qur'aanaati. Sagantaalee akkanaa barbaannaan Maammee Tube subscribe gochuudhaan nu hordofaa. Qophiin teenya ta arraa aayaatoota mutashaabiha ta'an ka waliin ilaallu ta'a. Mee gara qophii teenyaatti achi haa dabarru. Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa suuratul Baqraa suuraa lammaffaa aayaa 162 irratti khaalidiina fiihaa laa yukhaffafu anhumul azaabu walaa hum yunzaruun jedha. Ammaas deebitee suuratul Al Imraan suuraa sadaffaa aayaa 88 irra yoo dheeyte isuma akkana je'u arkatta. Inni kun jechaanis takka hiikaanis takka. Way ajaa'iba! Aayaata biroo keessattis suuratul Al Imraan suuraa sadaffaa aayaa 89 irra yoo dheeyte illa alladhiina taabuu min ba'di dhaalika wa aslahuu fa inna Allaaha ghafuurun rahiim isa je'u arkatta. Amma suuratu Nuur suuraa 24ffaa aayaa 5ffaa irra yoo dheeyte isuma akkana je'u arkatta. Maal kana qofa aayaanni biraalleen ni jira. Ammaas suuratul Al Imraan suuraa sadaffaa aayaa 182 irra yoo dheeyte dhaalika bimaa qaddamat aydiikum wa anna Allaaha laysa bidhallaamin lil abiid jedha. Ammaas suuratul Anfaal suuraa 8ffaa aayaa 51 irra yoo dheeyte isuma akkana je'u argatta. Mee ilaali. Koottu ammas Suuratul Maa'idaa suuraa shanaffaa aayaata 10ffaa irra yoo dhayxe walladhiina kafaruu wakadhabuu biaayaatinaa ulaa'ika ashaabul jahiim jedha. Suuratul Maa'idaa suuraa shanaffaa aayaa 86ffaa irra yoo dhayxe isuma akkana je'u arkatta. Maal kana qofa koottu ammas An'aam suuraa jahaffaa aayaata 4 irra yoo dheeyxe wamaa ta'atiihim min aayatin min aayaati rabbihim illaa kaanuu anahaa mu'ridiin jedha. Suuratul Yaasiin suuraa 36ffaa aayaa 46ffaa irra yoo dheeyxe isuma akkana je'u arkatta. Suuraan irraa xumuraa Suuratul An'aam aayaata 10ffaa irra yoo dheeyxe walaqad istuhzi'a birusulin min qablika fahaaqa billadhiina sakhiruu minhum maa kaanuu bihi yastahzi'uun jedha. Suuratul Anbiyaay suuraa 21ffaa aayaa 41ffaa irra yoo dheeyxees isuma akkana je'u arkatta. Waan ajaa'ibaati. Aayaatoonni kun hundinuu jecha tokkoon hiikaa tokkoon ibsame. Sagantaalee akkanaa argachuudhaaf Maammee Tube subscribe godhaa. Yoo isin jaalachiise viidiyoon tanaa like godhaa. Yoo yaada irratti qabaattan komantii naaf godhaa. Akka obboleeyyan keenya bira ga'uuf share gochuu hin dagatinaa. Wassalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatuh.